Caalaa bira taa'ee Haa. si dubbisuun akkatti ulfaatu anniin beeka. Caalaan mee eessa jira? Caalaan moo? Nama hunda bara akka baatee manaa gabbaanaan caalaan beeku Bara nama siin tokko jeen hin beeku. duraanis siin jee bara. Haa? Duraanis siin jee bara. Haa. Mana kanaa gabbaanaan Haa, jijjiiramuus wanni san danda'a. Sakkoo qilleensa keessatti hin dalayduu na fakkaatte. Jijjiiramuus danda'a. Qilleensa keessatti hin Siin miidhuu dalayduu. danda'a. Bakka tanatti Maaliif ammoo harka keenya irra jiraaf malee silaa juwaateen harkaatanii godha harkarraa hin buusine taniin siidha amma. Alhamdulillahi rabbil aalamiin maaliif Yaa carraa ji. Foon naa dhufe na duraa bashoon fuudhu jirti. Eessatti? Mee narraa us. Isii mee? Foon naa dhufe bashoon fuute. Irraa buufna. Irraa buufna. Irraa buufna. Ati silaa juwaatee bar qalbiin tee jannata. Simi'a bakki itti of eeggannoo godhuu qabdu. Hayyee. Akka tasaa nu duubaa yoo nutti yoo nita jaan bakki itti of eeggannoo guddaa godhuu qabdu asitti. Maaliif jennaan nuus hordofuu danda'a waan ta'eef. Niin beeka sakkoo antan maaltu arras dirqama si jala na baase ni beekta akkasitti dheengadda na biraa kaatee micaa san fuutee wanni san sirra mudatte arra wanni akkasii sun akkan dhufnee jeetiin dirqama juwaadee si hojii deemuu qabaa jee odoo na dhukkubu arra immoo gangale kaam xiqisu rabbi beeka odoo kana na dhukkubuutiin bahee arra si jala jaaladheetii miti dirqamaan na baase malee maaliif zakkoon lamada kophaasaa akka miidhamnee jeeti walumaa wanni nurra geessan haa nurra geessuu jeeti malee waan biraatii kan hin beeksisu fakkaatii yaa zakkoo odoo na dhukkubu jiru. Hay haala kanaan amma juwaadees na harkaa kuchiifte mee maali? Eessa dhaqe? Odoo keessa kiyya nama daa Eessa dhaqe? kara tokko hin dhaqu Hatta juwaadee. kun dhoyi. Hatta kun dhoyi Kara tokko hin waan dhaqu. takkaa si Ati naaf yaadde. dawwaltaami? Naan dawwaltu? Amma. Eh? Bilbila itti kanite Ta bilbilaa sirraa fuudhee akka naaf kaa. bilbilaas itti kanni sii Juwaadee naan dawwala. dawwaltu? Hin dawwaltu biyyaa hojii. Naan dawwaltu? Hin ta'u. Tamam. Ha inni na fadha zakkoosuma adda nu baasuun iyyaa qaba malee. Ha laa siifin bilbila Sadii sii bilbila. Ha sadii sii bilbila jee zakkoo. Obbo sadii. Sadii. Aywa. Obbo sadii 13 bilbilii fi sadii 13 bilbilii fi rakkoon Hedduu qabu. takka das mee Amma ishii suuta gaa suuta zakko moggaa lameen gama keetiin laa innis gama kiyyaan ni laala. Yoo waa dhufan if eeggannaanis deema. If eeggannaan fiidatini. Umaa sitti rarra'utti hin jiranii. Fayya amma. Samiyaa dhageessee mi? Maaliin Itti dhageessa? daddaammadhu waan itti dhaammadhu. Siifin bilbilaa obbo sadii sii bilbila jee. Haa ta'u. Ani mabsuut. Ani ani obbo 30 sii bilbila. Obbo 300. Isa bira taa'eetis garuu si dubbisuunis itti ulfaatti. Eenyu? Niin beeka. Caalaa bira taa'ee Haa. si dubbisuun akkatti ulfaattu niin beeka. Caalaan mee eessa jira? Caalaan moo? Nama hunda bara akkam du'aatiin manaa gabbaanaan caalaan beeku Bara nama siin tokko jeen hin duraanis beeku. siin jee bara. Haa? Duraanis siin jee bara. Haa. Mana kanaa gabbaanaan Haa, jijjiiramuus wanni san danda'a. sakkoo qilleensa keessatti hin dalayduu na fakkaatte. Jijjiiramuus danda'a. Qilleensa keessatti hin Siis miidhuu dalayduu. danda'a. Bakka tanatti Maaliif ammoo harka keenya irra jiraaf malee silaa juwaateen harkaatanii godha harkarraa hin buusine taniin siidha amma. Alhamdulillahi rabbil aalamiin maaliif Yaa carraa ji. Foon naa dhufe na duraa bashoon fuudhu jirti. Eessatti? Mee narraa us. Isii mee? Foon naa dhufe bashoon fuute. Irraa buufna. Irraa buufna. Irraa buufna. Ati silaa juwaadee bar qalbiin tee jannata. Wayii silaa nama akkuma keetii kana gaarii ta'e. Saniif boqotti irra du'u jirtiimi. Ee wallaahi lubbuu furmaateen si jala duuti. Sar Saniif qalbiin tee si Yoo jannata balleessite. ati hedduu takka miskiina. Amma furmaatee beeytee? Furmaateen. Furmaatee ni beeytaa? Nuu beeytaa hoo amma silaa illee. Amma kan mataa kana keessa si dha'u eette. Akkam jetti? Furmaatee moo narra dawwaltee dheengaddaa jawaadee Suuta deema ammaas nan daddarbiniiti. Laa okkolu jira sitti hin fakkaatin kaasee okkolu jira. Ani kaa akka nan daddarbine kaa isa qabadheen deemu jiraa mee hin qabadheen Sanii fadhe. jawaadee ni beektaa amma bakka jiru. Jirra. Eessa jira? Eessa jirra mee? Amma eessa jira? Jirra. Muka bira jirra. Dukkaana bira. Eeywa. Jawaadeen waa hunda beekaa jechuudha. Dukkaana bira jirra agartee? Dukkaana bira. Dukkaana bira jirra. Dukkaana eenyu bira jirra? Dukkaana koo maaliiti? Araba. Arabaatii kunoo himiya siin hin jenneen. Dukkaana arabaa bira jirra. Oromooti hin jenneera. Waa hunda beekaa jechuudha jawaadeen. Guutuu tokko tokko beeka. Jawaadee seenaa isa. Asiin isa barkaa mana isaanii ganda isaanii kana dhiyaanne. Isaanii ganda isaanii moo? Ussa Jawaadee. Jawaadee. Laal gaa. Zaana kaayyattee wani irraanfatte. Zaanaa bittanii irraanfatte. Ani moo? Ee. Ani irraanfanne. Wayina irraa fuutee furmaatee kan ni ta'a. Kannuun hin taatu. Teeti teeti Tiyyaame. teeti. Moo hanga asii deemtu kana jechuun jirta. Eessatti hin deemu? Hanga isii bira hin dhayine teeti jechuun jirta tokko isii bira dhayite. Baasa kana baasa kana. Sin beeku. Baasa kana maaltu irraa bu'a laala? Maaltu maal baasii maaliin deema? Shakkii takkaas hin qabaatini. Zakkoo. Namni tokko waan takka si godhuus hin jiru ni Ee waan sossobaatin. takka sin godhu. Zakkoo dubani barartaa guusati yoodhaan immoo. Ani moo Ee magaalaa tana keessaa barartamoo akkam taata? Waaniin barbaachisan argachuu baannaan nageenyi waan dhufu zakkoo. Bubbee yoo dhufte namni ija tafii qabata malee wayita namaa qabaare. Ee duba kam taata? Laa si haa baaftu katee. Tiyyaan na baasaa? Ee Jawaadeen harka jiraan hin baane inni. wanni Waliin takka ati dhumna garuu malee. garuu ati wanni akka dhuunfaatti sii dhaamu Ha. namni tokko kan maqaa isaas kaasu hin jiru Haa. ni sodaatini. Jawaadee An jawaadeen qabeenya kiyya obboleessa. ni beektaa amma karaa kana? Hin Ni beektu karaa kana? Hmm? Eessi? Asiin eessa? Eessi? Ganda kun moo? Gandi kun barra. Ganda duraan adaadaan ta'e galuu turte. Aboo qadaada sirriitti aadaa kuusaa adaadaa saayinsii hin jee. Adaadii galuu ture ganda kana ni beeka. Ni beeka. Dhufuu ture. Zakkoo isa ganti kun jawaadee. Manni ganda kana ni beektaa? Hin beeku. Muka dheeraa. Muka dheeraa yoo kun oolaa. Mee Dukkaana Oromoo. Dheeraa. jawaadee muhum akkanan irraanfanne. Tamaam. Hadaraa. Hadaraa. Hadaraa dawwale. Bilbila 13 si dawwalette moo 3 si dawwaletteen? Hoggu sadiin sii dawwala jee. Kalaas dawwale. Naaf dawwala. Ammoo ati harbii dhufu jiraatu sitti hammilata waan dhufu jiraatu. Jawaadeen achiin na irraanfate isin beeku naan jee taanaan sitti hammilata. Waan isin jiru. Gisee dukkaana bira gisee deemu. Hin sodaatin. Sodaadhaa. Hin sodaatin. Akkam taasa? Akkam ta'a? Sodaa. Ati Beeki gaasha waan sharxii dhaafeetirra wal taanee jawaadeen manaa ba'ee jira. Ni beektaa mihin irraanfatin. Mi'a. Wa'ada galtee jawaadee manaa baafte. Fiigi jechuun ni deemta. Laala nama fayyaa wanni taa biratti baattee nama as rifachiisini maaliif waan biraa irra bu'uu danda'a waan ta'eef tanuma gartee murtuma takkaan qalbuma takkaan dhageessee Saa zakkoo maali jecha garaan nu laaffate ni beektaa? Ilmaan sanii jecha irra garaan nu laaffate ati kan hin dhalin illeen ati odoo ilmoo hin qabne rifatte. Hayyee anta na dhaltee beektu dhalee hin beekaa ilmoo tiitana namni kuwa azabe. Hangam takka zanniin na badde arra jawaatiin if beekee akkasitti haasa'utti hin jiru malee ilmaan kanaan laalaa tana jiraa silaa beekee nu gata wallaahi naaf yaatu. Dura ana talib godhu silaa gunqoonqoo hannuufi qoonqoo goona jeeni. Madrasaa keessa waliin meera dhusan. Yaade kan Ana jeeti silaa ta'e inni lib godhu. yoo naa dawwalaniis anis siifin dawwala sabaa fi Aishaas naa salaami. Ati salaamtu? Ani moo Dhuftu? ni salaama. Naan hin dhuftu hin jettu isaan jettaa. Namni dhufuu qabu ana. Ni salaama. Haa? Inni isatis. Anaa isa dura itti bira dhufa isaanitti. Ayyee gotte. Amma bira jirraani? Si salaama. Waate galuu ni beekaa. Yaa deemtee. Amma. Waate qoonquma akkasii godhu moggaa lameen keenya hojii goonu san faayyaa agartuuni. Haa? Yaadadhe. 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 Kaati shunkurtaa jirtee anti baantam jedhe. Kan shunkurtaan ijana gubdi jee shunkurtaa jiruu sodaadde ati shunkurtaa jirte. Mi'a. Kan Waa si jedhe. hundaafuu mee du'aayii godhi. Akka du'aa dee wanni biraa karaa hin qunnamne. Manaa baasanii isaan lamaan. An Karaa burjeeni. meessanii malee yoo du'aa deem mana galu gaafatanii amanuu. Anjeeni himee fi bakka inni dhaabbatuu fi waa hundallee himeetiif hin jira. Atummaan Maala dhaabbadeen kaameeraatti maxxansiin siin jee akka ta'a akkida godhannu du'aa deem galuu. atummaan atummaan yoo akka tasaa waa shokom jaan fiigi. Dhageessee? Tamam. Maaliif jennaan La ani shakamiidhaaf jawaadee gadhiisee hin baafadhu. Dhugaa. Hayyee gaa hojii si qabnaan akka rabbi si godhe. Gadi hin dhiisi jawaadee. Hojii si qabnaan Maaliif gadi hin dhiifnee jeeqa? Wanni hin gadi hin dhiifneef waan shakam jee dhufe sana hin beekamu maatti hin beeka. Hayyee hojii si qabnaan ilkeen si nyaatti. Nan ilkeen na nyaata. Na nyaatte lama na nyaatti. Eh Na ilkeen si nyaatte nyaatti. lama na nyaatti. Dhageessee Nyaadhame bineensi takka na nyaate lama eessa na nyaata. sanii jawaade karaa kana beektaa? Karaa kana moo? Karaa. Naan. Eessa? Eessa kana? Qabalee teessaniira. Qabalee Qabalee teessanii. qabalee isaan shukkurtaa bataman. Qabalee teessanii. Maal nyaata? Qabalee teessanii. Distii distii tana Yaaddeeni. dhiqa akka jawaadeen itti dhiqu tokko. Eh. Man dubbatinne liifaan laala kanatti.